Mee na dhaga'i mee. Maal dhagaan si jammar onni dhaga'u hin jiru bakka narraa deeman basi. Ani indoon bakka haasaa keessan. Na dhageessaa isin lamaanuu jechuudha isin lamaanuu isinirraan buu kana beekadhu ishii. Obboleettii yaa jireenyi si diddee asitti yeroo. Maal fidda fidi Si dhiisu kana beekadhuti taa'e. Beekinoo si bira jira. Fidi kaanuma fidi. Ambassee gornee ilaan. Mee taa'e mee ati mee tasgabbaa'i. Mee jilaa gori mee jabaan kiyya. Roozaa mee hawaasa gorsuu barbaadaalle. Kanneen lama adda jara kanneen lama adda yoo ta'u hunda Nan argatu. galchu. Inni nan galchu. Maaltu na ga'e maal? Maasii Ani koo- godha ani mucaan koo- jaartii qabaa ishii maasii godhasi. Bakka anatti hin qaaqessin jedhe bee waan isaan lamaanii anatu beeka bakka. Na dhagaarsani gortan hin gortani goruu baannaa isin lamaanuu waan godhanatu beeka ishii. Maal fidda fidi kakootu kinu ammaa hin Waan godhummaa isinitti agarsiisu isin lamaanuu ambassee isin lachuu nu Hin goru eeggadha. hundaa'u hin goru maal fidda. Ahaa waa ofii keessa jirtanii lakka ambassee waa ofii keessa jirtu obboleettii akkana gorsistaa lakka. Lakka na bookni waan majjii. Ana kana sisseeni ambassee lakka hojii ahaa akkanatti na haasoftaa yoo isin akkana taatu kana callistee tumaan naa laaltaa ambassee. Haadha ofii ከምንም በፊት ይቀድማል ፍቅሩ ከመምህሩ ከመምህሩ ደቀ መዝሙሩ ማፍቀሬ ሆኖይ እንዲህ ያደረገ አውራታ አንደበቴ ፍርሃቴ Amma akka ilaale akka ati amma illee akka isinillee yaaddanii akka maatii yaadanii miti. Anillee waa baay'ee jedhee waa hunda gorsee itti himee jiraallee. Anamma immoo anillee naa dawallee anillee dawwalee fi ture akkuma isin dawwale akkuma maatii taanee dawwalaa jirti amma naan jette kana gartee anillee dawwalaa fi ture. Ani immoo bakka kana jirti bakka san boota san jirti immoo wanta an beeku tokko illee hin jiru dhugaa dubbachuuf. Anaafillee akkuma isin obboleettii taate anaafillee firuma. Mucattiin barudde manaa baate guyyaa 5 geette bar. Indee maal jechuu kan ka'e taate akkam yaadaa jirta? Indee itti udda manaa baate guyyaa 5 bar. Mee ammaal ammaal balleesse ishee ammaal. Miti isin jedhe mucattii tani guyyaa heerumtullee ati keessa jirtaami. Ee keessa jirti. Keessa jirtaami. Amma maarree mucattiin tun bakkee jirtu beektaa udda baate guyyaa shanaffaa an mana isiin bakkee isiin jirtu hin beeknu baay'ee dhiphannee jirraabi. Garuu an ammallee kanas taate sanis taate an bakkee mucattiin jirtu bichaa na fidi siin jedhe waan biraa siin hin jedhu. Mucattii odoo beekee anuu maal godha bee ilaali mucattii Ani yoo hin beeku anillee siin anillee jedhe, laal asirraan boo garuu. Dhageeffadhu kaa. Anillee yoo dawaluuf anarraa illee hin kaastu si. Mucaan immoo ishee immoo afaan keessa hin lolle yoo dhimmuma kana irratti baay'ee tana dura illee gorsaa ture. Minaalbaata yoo mucayyoon aarimaaf bakka biraa deemte hin beeku malee garuu ani akkanatti illee fudhadhu. Ani hin beeku siin jedhe bakkee mucattiin jirtu na fidi sirraan bu'an ambassi osoo hundi fedhe gale obboleettiin tiyya waan takka taate anaan sirraan bu'u kana beeku. Ammaal beeshi ammaal balleessi. Ande maal hin beeku jettaa isaan biroo si guddaa manaa baate guyyaa shanaffaadha. Hanga ammaa si jirti eessi si jirti maalitti beekaa? Indee ana akkamitti hin Osheen gaafattanii reeshee Oshee nama maal nama. gaafadhamaa isin hunduu keessa jirtanii mucaa maalitti beekna bakkee isaa? Indee yoo isin maa akkas hin jedhinaa yoo isii fuutanii deemtanii isan maa akkas hin jedhin isin jedhaa bee. Akkasii miti akka Amma beeku jedha addaa'ii akka faallaa yaran akka faallaan dubbatinaa jechuun keessa jirraa waa hojii seennee maatii isaanii sila gaafa hunda halkanii guyyaa bira taa'ee gorsuu qabaa ree ishee ambassee ati. Maal jedhaa meetiin udda baate guyyaa shanaffaa siiti be maal akkam yaadaa jirtaa hin beeku jettaa yaadha ammaalitti bootaa Eshi isaa dawwalee anallee narraan kaastu maal godha ree ishee maal godhe naan jette. Ishi amma gabaabaa bakkee mucattiin jirtu bichaa na fidan wanta akkasirraan barbaadu. Mucattii tamii sila maaliif beeka doo beeka sitti himu maal taateet. Ishi bakkee mucattiin jirtu na fidii ambassees kadhataa jiraa be'an. Indee Eessa beekee si fidame. Garuu amma waan sirraa buusi fakkaataa yaa mucattii ta'e na bakkee siin jirtu hin beeku. Ishi osheenuu maanuu fi muudidee siin jedhaa be'an. As sun dhimma isa sun dhimma bee dhimma oshee bee dhimma kiyyaa miti sun dhimma isaatii siin jedha. Moo oshee illee waan mucattii san jaalatuu fi siin jedhaa be. Moo osheen bee dawwalee silaa nutti himuu qaba. Beektaa obboleettii si yaa Hawaa isa ta'e ree ishee hawaa isa ta'e amma akka maal jedhee si himame. Oshee ati bar ambasee bakkee isaatitti baratiin Yoo dawwaluun isa narraan jechuudha. kaasta, maal godhaaf ree ishee ani isa lama jireenya isaanii keessa maal godhaaf Ishi waan hundaa kun yoo viidiyoo irraa wal raabullee argite ati. Bannaa na dhiphisin rabbuma sodaadhuti. Maal si Baay'ee na dhiphisa? dhiphisaa jirtu. An garuu obboleettii tiyya bakkee isin jirtu hin beeku isin jedhe guyyaa shanaffaa torbaan takka jechuudha bar. Bakkee isin jirtu hin beeku naa bilbiltee hin beektu. Indee an bakkee mucaa ishii bunii dhiisii bakkee mucayyoon jirtu isaan na fidimee. Mucattii tami? Itti isaan addaan diddu san bira na fidan waan takka illee sirraan barbaadu. Bakka bira na fidi siin jedhee mi'oo san beekta. Lakki loluu dandeettanii. Lolu amalaan gaafadha malee maal jechuudha jireenya namaa ka diddu Mucattiin asuma jettiin asuma jirti. Mana illee dhannee dubbisuu hin dandeenye. Jechuun bifa lolaa si odoo hin taane yoo bifa gorsaatiin ta'e mucayyoo bira dhannee mucayyoo waan tokko tokkotti hima. Bifa lolaatiin immoo mucattii illee waan biraas hin jechuu dandeetti. Ambassee mee osoo obboleettiin tante akkas taate hagam sitti dhaga'amuu danda'a? Eshi ambasee amma mucattii bira na geessi. Roozaa. Ee yoo seeraan na himte natti haa himtu. Wal loltanii. Yoo lilallu gorsumaan. Yoo gorsa ta'e rakkoon qabu mucayyoo asuma jirti anillee waa baay'ee waa tokko tokko itti himee jira. Mucattii illee amma samoonni viidiyoo dalagaa hin jirtu. Hin beeku an tarii yaa'u fuulduratti waa isin yaaddullee illee agarsiis dawwalee hin gaafannetti na dura bilbilaan bilbilee fi afaan keessa oli bu'aa turre. Mee minaalbaata asuma jiraatti waan ta'eef dhannee illee odoo wajjumaan gaafanne bifa poolaayitiitiin ilaali atillee loluu odoo hin taane anillee waan badaafuu ni hin jaaladhu. Maaliif akkuma si illee obboleettii taate anaallee firumaa mire anaallee fira waan taateef mucayyoo tana yoo irraa gorte jireenya isaanii akka hin diine dhandhee seeraan gorsina. Atillee akka naan loltu kana yoo mucattiin lolte mucattii illeen immoo faallaa yookiin immoo illikooftee gara innoo deemuu dandeetti waan ta'eef kanaaf atama yoo dandeenye mucattii bira dhandhee mucattii qaamumaan odoo dhandhee dubbisne walumaa siin jedha. Hayyee beeku. Yookiin immoo mucattii maanuu dhandheeyyuu waan akkasii dhiis bakka wanta rakkoo jara oshee fi roozaa jidduu jiru itti himnee gorsinee laalii fi oshee illeen amma hiriyyaa qaba mucattii tana fuudhee san dura immoo yookiin roozaa jaalatuu danda'a. Dhimma kanarratti immoo dhiisii si fayyadu mucaan kun amma jaarsaaf ijoolleen tunii lamaa illee addaan diigamte illee bifa akkasiitiin gorsinu. Wanta kanarratti illee natti hin jiru. Maaliif walumaa amansiifnaa waa hundaa immoo oduma mucattii bira dhaqnee dubbanne wayyo. Hayyee been ishee mucayyoo amma malumaan dubbisnee hin gorsina. Hin loliin garuu yoo lolte immoo. Hin lolu been. Eesh. Garuu ati kasii himu. Rakkoon qabu siin jedhee biyaan Roza. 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 Nagaa. Akkam jirti? Fayyaa. Gaarii jirta? Mee kottu Roza. Wayi qiimiin akka qabatte malaa qiimiin natti hin qabanne. Jechuun waan niyyaan naan jette waan ta'eef malee rakkoon qabu. Wanna ayyaanni maali wanna ayyaanni yaa waatillee yaa namni tokko akka wannootitti xiqqoo barrii kana cuftan. Akkana jedhu. Roza amma haala shabaabra reefa malee dhimmoosanii fi yoo natti illee aarte illee dhiifama waan wannuma gaarii fi yoo ati illee natti aarte hin beeku. Yaa Roza maaliif mucaa namni mucaan kun illee nama hiriyyaa qabu. Maaliif nama hiriyyaa qabuuf anillee kagaafsa waa akkasii siin jedhee jechoota silkii walitti deddeebisnee illee siin jechuu barbaada. Ammallee beektaa ati immoo waan jiru hundaa immoo nu amansiiftuuf si bira dhufe ammallee. Kanaaf Rooza ammallee mucayyoon beektaa gargar ba'anii amma wal lolanii iddoo garaagaraa jiranii. Maatiin illee jinqabaara sillee si fayyadu waan ta'eef. Jechuun maal godhare maal godhe naan jetta. Ammallee jechuun wanna hafe wanna si hafe jira natti asirratti turte na fakkaata dura. Lakki Rooza akkasii Rooza Kanaaf akkasii. ati maal waliin jennee addaan cufanne guyyaa sana. Sirrima Roozaa jechuun wanta si fayyadne atillee wanta si fayyadne maal gootaati Roozaa si fayyadu mucaan kun amma abbaa. An bara waan na fayyaduu fi waan na hin fayyadne adda baasee nama beekuu danda'udha. Wanni immoo daa'ima jettee. Lakki akkasii lakki akkasillee hin jenne ani yaa'u tana durallee yookiin yoo jaalattillee rakkoon qabu ani san jaalala keessan himma hin beeku. Atillee mucaan amma akkasiin jedhaa turellee jaalalli amma oshee bicha irraa illee hin jedhu. Waan tana dura wal jaalatuu dandeettanii wanta baay'ee beekullee hin jiru. Ani amma gabaabumatti amma. Yaa waan dhaga'uu baatte surri dhimma rakkoo keetiiti malee. Dhimma rakkoo keetiiti. Lakki Roozaa akkasii miti jireenya mucaan kun akka hiriyaa qabu bunii akka inni qabu jaartii isaa akka taate. Ayyee ati dhimma narra qabdu ishii maaf qabdee dhufte ree? Lakki isiin dhimma isii deemti. Isii miti. Homaa amma akkasiin jechuu barbaanne ati Roozaan dhiifama godhii fi jara kana. Mucayyoo kana illee addaa illee wanti didduuf tokko illee hin jiru. Dhuguma siin jedha. Si fayyadu waan ta'eef amma bee Roozaa. Jechuun akka abbaatillee obboleetti tiyya. Akka obboleessaatitti si gorsa malee waan biraatiif badii keetiif illee miti. Namni nama atillee jaartii lammataa taate maa si fayyada Roozaa? Amma si waan sin galchine keessa hin galin. Maaliif Ati qoy jireenya namaa maa diiguu deemte natti Qoy himi. mee ati? Eh? Ati xiqqoomallee saalfattu. Ati tasgabbaa'i kaadhi. Kabajaa ofirratti hin qabdu. Tasgabbaa'i mee ati? Maal jechuudha? Inde ati bara obboleetti tiyya. Obboleetti jireenya ishii diddee hanga maayis akkasiin jirtu hin beeku ishee nam. Sa'a kana keessatti jechuudha. Seeraan gaafannee dhufnee mee ati? Mee qoy mee Roozaa? Chee. Tasgabbaa'ii siin jedha ati maa akkas jennee dhufne? Amma ati Roozaa dhiifamallee nu godhi. Maal jaldiree haaloltuun dhiistu? Mee maal fidde kottu kasi Ati bira kan jira. saalfattu siin jedhaan jireenya namaa jidduu akkamitti seentaa? Adeela maal Jireenya godhuuf namaa jedhee jechuun ishii? beektaami indee obboleetti tiyaa baraan gama bakkee isin jirtu beekaa hin beeku bara. Rakkoo keeti Akkam deemii akkam barbaadi yaaddee? kaashii. Ati jireenya namaa keessa seenuun xiqqishumayyuu si saalfachiisaa. Ananatti asoo hin dandeettu. Dhageessee Akkamitti naasofne immoo? Isii barbaada taanaan deemtee barbaadachuu ni dandeessa. Ambas eeggoon hunduu keessa lama malee nama biraa Roozaa keessa jira. dhiifama na godhi ati Roozaa. Dhiisi bakka ati mee ati. Indi na tuqu addaa yoom kan. Mee Roozaa mee tasgabbaa Maal mee. taarti jechuudha maaf affoolatti. Ati mee na dhaga'i mee. Maal dhagaan si jammaroonni dhaga'u hin jiru bakka narraa deeman basi. Ani indoon bakka haasaa keessa Na dhageessaa isin lamaanuu jechuudha isin lamaanuu isinirraan buu kana beekadhu ishii. Obboleetti tiyaa jireenyi si diddee asitti yeroo. Maal fidda fidi Si dhiisu kana beekadhuti taa'e. Beekinoo si bira jira. Fidi kaanuma fidi. Ambas eeggoon eelaan. Mee taa'e mee ati mee tasgabbaa'i. Mee jilaa godhi, mee jabaan keenya. Roozaa mee hawaasi gorsuu barbaadaalle. Inni lama adda jara kan inni lama adda yoo ta'u hunda Nan argatu. galchu. Inni nan galchu. Maaltu na ga'e maan? Maasii Ani koo- godha ani mucaan koo- jaartii qabaa ishii maasii godhasi. Bakka anatti hin qaaqisin jedhe be waan isaan lamaanii anatu beeka bakka. Anatu beeka. Situ beeka. Ishi waan beeksisa nu himkaa. Ati cadhisi yookiin mucaan Nutti jaalatuu himi danda'a siin mucaan jedhaa jaalatuu danda'a mi ati. Adeelam gaafa san isin bira jirtanii Cadhisi mee ati oo obboleettan teessatti illee ati akkas ta'uu hin qabdu tasgabbaa'i kaati. Akkana inni illee suuta gaafanna amma bee. maal ishii qabdee dhuftes jammar. Lakka ammaan akkanuma dhimma yaaduma dhimma keenya dhufne. Adeelam laala kabajaa dhaawoo ta'e jechuun ol akka banyu alabalazaa olii yoo taanaan bahuu ni dandeessa ishee. Namni Ara sodaatu kottu gamana tokko hin bee. jiru. Kottu gamana bee atummaanu. Atis nama Kottu gamana bee akkam si goggodha gizee godha yoon jettuyyuu. Mee Roozaa ati dhiifama. Viidiyoo sani mee viidiyoo maan bakka ati Ambaasii maal godhe naan jetta qo'ees. Ati mucarraan gortuu dhabe maal maal Roozaa mucammaan kun maal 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 sii godhe. Yoo marraa gorte maal si fayyadu. Aha yoo irraan gorinii na tumuuf dhuftan jechuudha nama darraban. Lakki si tumuuf miti nu amalumaan jechuun akka obboleessummaatti illee kasi gorsuudha. Roozaa si fayyadu yaa mucayyoon tunillee ollolanii waan kana waan ani oshee si faana hojjetuu jammare. Mee qo'ee oshee odda si faana hojjetuu jammare. Maal fidda fidii sin jedhee Mucayyoon immoo gaafa inni galu Magaalaa keessa jiraami. Si jammaru maal fiddu akkanumaan batbatti hin jedhin. Mucayyoon amma immoo mucayyoon badde jarri lama addaan diigame. Maa si fayyada diiggaa isaanii keessaa wanti argattu jira Roozaa. Ani sila sun natti hin qaaqisin jedhi waa'ee sanii natti hin hankaasin bakka. Jechuun yoo sanillee ta'e isin malee kan ilaalfatu anaa miti. Ati amma doorraa gorte maa si fayyadu waan ta'eef dhiisi. Adeen lamaan baase gaafa Inni duraallee na qarshii sirra- haasofte turte. Waa'ee maallaqaallee akkana birrii si guurree walitti si guurree nama si kadhannee birrii si kenninaa naan jette. Maa nama narraa du'e maa birrii sadaqaa naa gurtaatin. Maal si fakkaata mi'uma san? An amma akkas jaalala keessan jidduu jirullee Bara ati akka amma- nama tokkootitti Adeen lam lafaa kaanii bara akkana akkana gizee jedhan uumaa namatti fakkaatu. Gin ana jechuun dhugaadha kan akkana na godhaa jiru. Waan akkanaa si dubbataa jira. Yaa'u jara kana lama oduu deebistee yaa'u viidiyoo dhiifamaa kana dura illee yoo illee akka isin jechuu danda'eef yaa'u namni hiriyaa qabu tokko yookiin immoo waan isa yoo dhugumaan sirraa nyaatee yookiin immoo waa wayii akka sirraa godhu taate sirraa irraa kafallee jechuu barbaadeeti malee atillee yookiin immoo nama waan hin taane akka ati yaadde illee miti. Kanaaf yeroo ati immoo Sirraa kafalaan kee dhuguma garuu ani inni dhaabbatee waan akkana akkana isinirraa kafalaa oo isin jedhe dhiisuu nan danda'a. Garuu mootu ati inni akka amma jettu kanatti haala kanaan sanuu immoo gaafsan jette namni si jammara akkamiin yaaddaa yoomiiti? Maali kun yaada Akkamiin na fudhatte gizee na ilaaltu? Maal akkamitti fudharee jechuun bakka jaartii lammataa atillee maaliif taata namni biraa. Moo qo'aa mana an jiru dhuftanii wanna biraa keessa na seessisuuf ammallee. Lakkoonni biraa keessa maaliif si seessifna Rooza? Dhukkoo maana barbaadde namni barnagaa nama Ati barbaada. jechuun dhiifama gaafattuuf jarummaan kun buni maaf ishee walitti adeebi'anii fi isin jechuudha. Acirraashi maana dhiifama gaafataayyuu. Maal ta'a maa maal rakkoo qabaatillee namni waan isii baaseen dhabamu yeroo dhiifama gootee jara kana lama odoo walitti deebi'anii akka yookiin piraanki jedhiin bakka nu karaa jalaatiin hin fidnaati yookiin piraanki beeku. Laalaan basee piraanki jechuufi. Viidiyoo gaaf duraa ka waraabee gadhiise isaadha. Ani wanni kana keessa na galchu hin jiru. Inumaayyuu jechuudha. Ani eega jammaramee bakka wanna kana serious akka isinillee akka na jettan hin barbaadu nan jeeqina kana booda. Jeequmsaa miti Beerooza. Jeequmsaa miti. Odoo guutumaan guututti odoo irraa gorte si jechuu barbaada si fayyadu. Ati kanaaf odoo irraa mulma dhiisi bakka ati si fayyadu bakka Roozaati maal taate? Na dhagaarsani gortan hin gortani goruu baannaa isin lamaan waan godhanatu beeka ishii. Maal fidda fidi kaa kottu kinu ammaa Waan godhummaa isinitti agarsiisu isin lamaanuu ambasee isin lachuu nu Hin goru eeggadha. hunda'u hin goru maal fidda. Ahaa waa ofii keessa jirtanii lakka ambasee waa ofii keessa jirtu obboleettitii akkana gorsistaa lakka. Lakka na bookni waan hojii. Ana kana sisseen ambasee lakka hojii ahaa akkanatti na haasoftaa yoo isin akkana taatu kana callistee tumaan na laaltaa ambasee. Haadha ofii Na dhageettaa isin lamaanuu na eeggadhaa ishii boru. Ati meeti ati tasgabbaa'e meeti tasgabbaa'e. Ati immoo ati tasgabbaa'e ati yoo irraa gorte gori abboo aan bifa amalaati si kadhataa jira. Tasgabbaan ni tasgabbooftu ishii maal fidda. Bifa amalaati irraa gorte Rooza ati dhiisi isii wajjin haasa'in. Adeella mukino jechuun magaalaa kana keessa jiran amma fachalli gara wanti isin dhufaa jirtaniimi. Isin lafuma takka fiddu. An kinoo magaalaa kana keessa jiru. Homaa fidiitti namni waa fiduu hin jiru. Homaa Dammoo atillee jechuudha. Jechuun osoo ol tuquu baanne wayya beektaa. Maaliif ambassi ansi kabajaa bakka onna kana keessaa bahi sin jedhe. Gaaf duraallee hin deemi. Atillee na eeggadhu. Chiggiree lumgana. Ambasee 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 gorri. Mee tasgabbaa'i ati amma gortee gorirra si fayyadu amma boodallee guutumaa. Sitti himee be bakka sitti himee mi deemi jechuun deemi bakka gibbii kee irraan barbaadu. Gibbii kan kee waasa gibbii kan kee waasa galoo naa miidhagbanu laate yoo gorte. Tokkos himee bakka deemi hin barbaadu. Si jamaris nu wajjin haasaa hin qabu bakka. Ishi waa si fayyadneef wannuma si fayyadneef ati. Deemi bakka chiggiree lumgana jamar kana keessa. ከዚህ ሌላ ምን ተስፋ አለ? በዛበት ፈተና።